Maqaan teessin galtan tuni an Shamsiyyaa Aliyyii jedhama. Dhaloonni kiyya Sabuna Hundootti. Aanaa Gindiir, godina Gindiirii. Qabsaa'uu jammaruun bara 84 irraa hariirii qabii garii qabii qaqqabiin bullaala furfursaati. Aanaa Jaarraa, godina Gindiir. Heerumni kiyya ka duraa Dirree Shee Huseenii, Karrayyuu Karra Dogoraa, kan abbaan qifate jalaa koraa itti heerumuun Dirree Shee Huseenii, Aanaa Jaarraa, godina Gindiir. Qaamii Dirree Guddaa, Aanaa Jaarraa, godina Gindiir, Baalee Bahaa, Shaashamannee jedhama. Hojiin kiyya tokkoffaan haadha siinqee Oromiyaati, lammaffaan mirga eegduu dubartiiti, sadaffaan dubra ulaagaa malee heerumteeti, afuraffaan haadha qeerroo sabaaf sablammii muluuti, nagaa eegduu uummata Oromoo maraati. Kanaanuu jaartii Jawaar Muhammadii, miinzeen kiyya Baqqalaa Garbaatii, Lammaa Magarsaati. Amilee amilee. Horii maarii kiyya jiboota waggaa 18tii fi raaddota waggaa 12 1,115,000ti jedhan. Lafti teessoo tiyyaa bootaan itti naqayya, madda waraabuu, harannaa bulluu, bootaa Haji madda lafa Haji Adamsaa iddoo ta'useen bulee bootaa sanitti naqayyanii jedhe. Fardi yaabbannee awwala duraa ittiin galle farda Haji Adamsaa iddoo ka goobbaati jedhan, Shee Bulloo jedhan. Ani wayita gaafa duraa irbaara gaafa Caaluun duusani itti walitti dabalamnee Jawar Muhammadiin bultii 22 jedhe. Eegas immoo ani gaafas itti heerumee ka gaafa duraa Karrayyuu karra dongoraati, karra abbaan cufate jalaa goraa jedhee itti heerume. An gaafa duraa abaahoodhaa dhiiruma na fuutuu hin dhabee, an dhiira lama malee duniyaa mataa na gubbaafu. Eenyu? Umar Suleymanii fi Jawar Muhammad malee ani fuudhu. Jawar Muhammad seetbuu, Umar Suleyman seetbuu kan naa babbalaatu, Jawar Muhammad sirnaan na erge. Gaafa duraallee fillaagootii heerume, fillaagootiin finnama gooti, intalti tabbaan gurgureet mootii jennaan Jawar Muhammaditti na gurgure. Jawar Sheekh Qaasim Gaalaa na rakkise, horiin na rakkise, harreen na rakkise, lubbuun na rakkise, an nama lafa qabu malatti hin heerume.